بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleewwan tiyya, Rabbiin khayrii ofii isin haa waffaqu. وجزاكم الله خيرا. Meeshaan har'aa bitamee dhufeetiin jiru kunoo isa kana. Inni kun clamp jennaani. Inni kun PVC kana girgiddaa walitti maxxansuudhaaf nu fayyada jechuudha. Inni kun ammoo elbow jennaani. Bakka inni bend ta'utti kana bend godhuun hin danda'amu waan ta'eef, isa kana isuma kanatu itti godhama jechaadha. Inni kun maastishii fi ibiddaan ho'ifamee wal qabata jecha, akka wal gadi hin dhiisne elbow jedhama. PVC'n jennu kana bakka masjiida keenyarraa gara dugda duubaa sanirraan bishaan gadi jiisuudhaaf, gara lafaatti gadi fiduuf, girgiddaa keenyarraa bilisa baasuudhaaf isa kana jechuudha. Meeshaan keenna inni bitamee dhufe, qalamnis nu hanqata jennee waan shakkineef, ka dura dhufe isii kana itti dabalannee fidannee jirra. على كل حال, insha Allah Rabbiin kenna khayrii ofii ittiin nu haa dhaqqabu jechaa, obboleewwan tiyya, du'aayiidhaan nu bira dhaabbadhaa. Xiqqoo haalli qilleensaa kunillee nutti ulfaata, ulfaatullee homaa gochuu hin dandeenyu. Yaa waan ta'e hundaanuu masjiida keenya yoo Rabbi irraa taate bultii muraasa keessatti qalama dibnee gubbaa irraa gadi bu'uu fi kunoo ogeeyyonni opereeteeronni qalamaa dhufanii jiranii kunoo. Insha Allah ta'an Rabbiin kenna khayrii ofii nu haa fedhu. Nu jabaadhaa, jajjabaadhaa, du'aayiidhaan nu bira dhaabbadhaa isiniin jenna. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.